Alaihi Wasallam. Hilful Fuduuli, Hilfu lallabannoo. Al-Fuduuli jechuun gumaa nama tirfii du'ee walii kafaluu. Fuduulli gumaa nama tirfii du'ee waliif kannuu. Akka deeme san dhibba garee takkaraa 600 du'e, garee takkaraa 500 yoo du'e, nama tirfii 100 ta'e san 100 san qofa kannan jecha, kaan bakka wal qixa akka jechuuti. وعلى إثر هذه الحرب، booda gartee duba lola kanaati, lola harbul fijaar san kanaati, waqa'a arkama hilful fuduul, wal lallabannoon gumaa nama tirfii du'ee waliif kannuuta, fi dhilqicdaa, baatii dhilqicdaa keessa, fi shahri haraamin, baatii kabajamtu tana keessatti arkamte hilful fuduuliin tun jecha. Tadaa'at, wal yaamte, ilayhi, gama hilful fuduul kanatti, qabaa'ilu min Qureeshi, gosoonni Qureesh irraa ta'an wal yaaman. Banu Haashimin wa Banu al-Muttalib wa Asad ibn Abdul Uzza wa Zuhrata ibn Kilaab wa Taym ibn Murra. Qabiilaa beekaa jirri kun cufti, gosoonni Qureeshidhaa kun cuftinuu wal yaaman. Fajtamacuu, wali qabaman, fi daari Abdullah ibn Jud'aan at-Taymiyyi, mooraa mana Abdullah ibn Jud'aan at-Taymiyyi, qabiilaan isaa Taymii kateessan, mana isaa wali qabaman. Lisinnihi, umriidhaanis guddaa ta'uudha jechaaf inni. Wa sharafihi, kabajaa isaan keessa qabaachuudha jechaaf. Fatacaaqaduu, ahaddii wal godhan, wa tacaahaduu, waliif kakatan, calaa allaa yajiduu, arkamuu dhabu irratti, bimakkata, Makkatti, madluuman, miidhamaan tokkolleen Makkaa tan akka hin jiran, min ahlihaa, warra Makkaatirraahis, wa gayrihim, ka Makka hin tahinis, min saa'iri nnaasi, nama cufaahu, illaa qaamuu ma'ahu, isaa wajjin dhaabbatan malee namni takkallee biyya teenya keessatti miidhamuu hin qabu jechuu tana waliif wal lallabatan tana jechuudha. Lallabannoon tana. Erga gaa harbul fijaarii gumaa nama tirfii gartee du'ee sanis walii kannanii wal lallabannoo tanaas godhan. Wakaanuu, tahuu irratti isaan kun, alaa man zalamahu, nama isa zallame san irratti, yadan waahid, harka tokko tahanii zulmii san hanga deebisanitti, hattaa turadda alayhi madlamatuhu, hanga deeffamtutti, alayhi, namticha miidhame mazluumee san irratti, madlamatahu, wanni inni miidhame sun hanga deebitutti wajjin dhaabbatu. Washahida hadha alhilfa, dhufe haa kunoo muunu amma wanni gaa dubbiin tun himamuuf deemtuufuu dubbii tana kun nabii bakka kana dhaqe malee nuti silaa waan taarika sanaa sun hin jiru. Nabi keenyaatu har'a gaafa san hin argamne dhufee jira walgahii tana. Tana himuu deemna amma bakki tanaa isin jee wanni banamaaniif as. Washahida, dhufe dhaqe nabiin keenya. Haadha alhilfa, wal lallabannoo tana dhufe, Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Allahaadha. Waqaala jeebar ba'da an akramahu Allahu birrisaala, erga Rabbiin risaalaadhaan isa kabaje boodaa je'eehu kunoo nabiin. Laqad shahidtu fi daari Abdullaahi ibni Jud'aan, ani dhaqeetiin jira, mana Abdullaahi ibni Jud'aan san dhaqe, hilfan, wal lallabannoo gaafasii san dhaqe, maa uhibbu, waa hin jaaladhu, anna lii bihi humru na'am, walgahii san dhabe diddiimaan gaalaa naa tahuu waa hin jaaladhu jedhe. Diddiimaa gaalaa sanirra walgahii santu na biratti irra jabdu jechuu isaati. Walgahii san faarsee bara. Li'annahu zaalima dha'uu, mazluumee gargaaru tun shari'a, akkana shari'a. Walaw ud'aa bihi, silaa hin yaamame, fil islaami, islaamummaa keessatti walgahii san, walgahii akkasii ta biraa ta gartee abbaan gadaa wali qabame jechuudha. Ta abbootiin gadaa wali qabamte walgahii akkasii san la ajabtu, niin owwaadhaa jedhe. Yoo warri amantii biraatillee na yaame, jedhu sun mushrika moo mushrikaa miti gaafas? Islaamummaa keessatti annabiyyii ta'uu wajjin nin owwaadhaa. Zulmii deebisuu qofaan wal gahuun jecha. Akkanaa bara hayaanni nabii keenyaa iskoopii kan kee akkatti bal'isu si godha. وهذا الحلف، والجهين تون إما ولا لبنون تون، روحه، روح ولا لبنون تنا، تنافي، نفا ليستية، الحمية الجاهلية، خلقا جاهلية فاليستي. Khulqaan kun maal jechuudha jenne afaan Oromootti? Khulqaa kunis afaan Oromoo biraa tokko fida. Maal jenne jenne dura? Hijaa. Bar hijaa fi xiiqii aara kanarra xiqqoo bar mi'aawaadha bar khulqaan kun. Haluu baachuu kanallee barni xiqqoorra mi'aawaadha bara akkanuma kana holkaa kana holkaa jaaduma beeka haa. Holkaa jechuun kun onnee gartee duba lafaa roorroo falmachuudhaaf si kaaftu. Holkachuu, onnachuu, holkaan kun holkaa aboo akkam jettan? Aboo holkaan kun isin galee bakka holkaa ganaa isin hin gaafadhu haa, maal taate akkana qabadhu holkaa. Amma وهذا الحلف، walgahiin tun, wallallabannoon tun, ruuxuhu, ruuxin wallallabannoo tanaa, ruuxin maal? Zaalima ati zaalima ja'anii gartee duba dhawu, waan inni nama saame san irraa fuudhanii ka saamame sanii kannu, ruuxiin sii tana tunaafi, ruuxiin tun amma ni faalleessiti alhamiyyata aljaahiliyya, khulqaa jaahiliyyaa kana faalleessitiya. Khulqaan jaahiliyyaa amma zabana gartee duuba nabiin hin ergamin dura wanni ture, zaalimni nama roorrisu jayna jedhamee yeroo itti lakkaa'amu. Ka gartee duuba abbaan irreedhaa fidi as jedhuma booksii nama galakkisee ka fudhatee deemu kun ka akka jaldeessaa kuni goota jedhama yeroo sanitti. Jaahiliyyaa keessatti. Onnee jaahiliyyaa, khulqaa jaahiliyyaa san faallisa moo faallisa lakka kun. Zaalima gana waa namarraa fuudhuu taa'u hunda, shiftaa hunda qabuuf ta'an amma. Ruuhii jaahiliyyaa san ni faale, ruuhiin sidhaa jaahiliyyaa faallisi jechuun akka kana. Allatii ruuhiin jaahiliyyaa, hamiyyaan jaahiliyyaa tunu jecha. Kaanat kataate alcasabiyyatu, shanyummaan, tuthiiruhaa, ka isii kaaftu. Shanyummaa isii kaasa fiif waa takka illee yoo abbaan kan kee, adeerri kan keetillee nama zallame, matuma adeera kan kee ta'uudhaatii fi mancazaaf kan kee fudhattee fiide malee adeerri kiyya kun nama miidheen hin jirtu. Jaahiliyyaa keessatti nama miidheen hin jirtu. Wanni kanaatu hin jirtu, amma qaqallattee ilma jirti bara. Ganduma kan kee ta'uu qofa ka inni nama miidhe osoo gartuu. Sigaltee, kan inni nama miidhe ta'uu osoo agartuu keessuma ta'uu qofaaf ulee bordoo qabattee fiiguun jaahiliyyaa nabiin islaamummaan balleessisan jecha sallallahu alaihi wasallam. Ani obboleessi tokkoon qaba. Inni kuni makrii qaba. Miidheeti akka miidhameef fakkeessa. Sigalee, yoo namni dhiigarra dhangalaasee dhiigaa wajjin dhufees ani hin lolu. Leenna wani beekaa isa. Fatabayyanu jee bira du'e. Hay, eenyu kana si godhe? Suutumaan gaafadha. Balu kana godhe giseenni jee. San boodarra nama san yoon gaafa qoradhee badii kana isa kana taate. Kanumaa diin irra yaa waan haqumaa dheebee sigaltee. Saniifuu namuma kan kee ta'uu qofaaf fiif jechuun kan jaahiliyyaa nabiin islaamummaan balleessee akkanatti bara hayaata keenya nu qaraa, bara jireenyi taarikni nabii hayaata keenya kanatti akka jal'aaba amma tumtuu irratti tumanneeti. Idaanuu bakka sanitti gaafan bordoo qabee mancaalan akkasii fiigu san idaanuu jaahiliyyaattiin jiraa akka jennuuf jecha dawaa itti baata. ويقال نجأم في سبب هذا الحلف، سببا غرتي دوبغا ولا لبنو تنا خيستي، إن رجلا، قربان تكو، من زبيد الراخته، قبيلة زبيد الراخته، قربان قدم مكة، مكة دفه، ببضاعة، meeshaa fidate، واشتراها، irraa bite، منه، isarraa. Alcaas ibnu Waa'il Sahamiitu irraa bite. Caas ibnu Waa'il ka ganda Sahamii kanaatitu irraa bite. Wahabasa anhu haqqahu, irraa qabee sirraa bite jeetuma maallaqa osoo hin kenniniif itti dide, haade yoom sirraa biteen jee itti garagale. Wayyaa Rabbi, wanni akkanaatu hin jirtu. Amma tanumaa guute jee, tanumaa guute, irraa bitaa sirraa bitaa hin qabdu narra kissi hunoo Bakarii fi gartee duba Abdulla Gaamma Asaffaa bira mana murtii dhaabbatan jecha. Kun irraan qaba jaa, irraan qabdu jaa, maali cinqiin tun? Jaahiliyyaa sani jecha amtu ni bara. Kun imma saahib Mucaas ibn Waa'il kana jettu ati shiftaa. Fastacada alayhi al-ahlaafa. Amma gaa fastacada jechuun istacaana, gargaarsa barbaade. Namtichi eenyu? Mazluumeen san, gurbaan gartee ganda Zubeydii irraa ta'e kam akka fidate kun, alayhi ala Caas ibn Waa'il kanarratti al-ahlaafa, warra gartee duba wal lallabatee jiru san ka roorroo deebisna jedhanii sanitti gartee duba gargaarsa isaanii barbaade. Abduddaar irra, Makzuum irra, ganda Juma'ii kanarra, Saham kanarra, Wa'adiyyan, warruma gartee wal lallabe, qabiilaa Qureeshidhaa tan lallabe jira kana, al-ahlaafa, lallabatoota gartee qabiilaa namticha kana, namticha Caas ibn Waa'il, ganda Caas ibn Waa'il kana. Kun qabiilaa isaati. Ilaal, jarri warra inni isaa wajjin wal lallabate, Abduddaarii fi Makzuumii fi Jumahii, Sahamii, Adiyyiin kun warra kana. Warri immoo hilfil fuduul godhee walii lallabate hoo? Qureeshii, Banu Haashim, Banu Muxalib, Asad ibn Abdul Uzza, Zuhra ibn Kilaab, Taym ibn Murra, ganda kana. Gandi Caas ibn Waa'il faan kaarma gadii kana. Hoggaa inni gartee ganda aboo gurbaan keessan akkana narraa fuudheeti, meeshaati maallaqa sanaan kanneen irraa naa fuudha hoggaa inni jiru, falam yaktarithu lahu, dantaa waan gooneeya gurbaa gartee duba dhufee damiina isaaniitti himate kana keenyuma jechuu qofaafi bara kanuma harkan kana keenyuma jechuu qofaafi wahuma kasaanii ta'e qofa ka inni zaalima ta'uu harkan cal mana haaji bullee malee afaan lama sin ta'ini caluma jalaa jaar gurbaa miidhamee kana ka qabeenya isaa fuudhan. Facala jaarsi haaqilaa haganda Zubeydii konka ol kore jabala Abii Qubeeysi, gaara Abii Qubeeysi, gaara guddaa gartee duba Makkaa kana ol kore. Bo wanaadaa, lallabe gaamma sagalee ol fuudhee bi'ashacaarin, walaloo takka itti gallakkise. Walaloon tun akka amma geerarsa keenyaa kana jabdu beeke jira biratti. Qaciicha lammeetii amma dhaga'i, dhaga'i badhu gurii gurraa guradhu, galaga doon deessanii gowwaa homaan beeyne biyya ormaan geessanii guyi arrarra kanachi gaba hin beektan isa isin geerartanii malee. Akka geerarsaa kanatti shi'iriin tun Araboota kana bira jabdu beeke. Yaa obboleessa kiyya, yaa jaarsi tokko biyya teenya ni geerara, abbaa kiyyallee ni geerara. Jaarsa sana immoo jaarsa tokko ajaa'ibaati. La ilaha illallah. Bara akka waa wanni ayataa kana wani diree oofaa bara. Amma gaa walaloota akkan ol bahee gaara Abii Qubeessi kana gubbatti jaarsi lallabe amma. Yasifu, ka dubbatu, fiha, walaloo shi'irii san keessatti, zalaamatahu, gartee duba miidhaa isaa san, waan miidhame san, raafi'an sawtahu, sagalee ol isaa ol fuudhee shi'irii san keessatti waan miidhame san dubbata jedhu. Famashaa, deeme gaamma, fi dhaalika, dubbii tana keessatti gartee duba amma shi'irii namtichi geerara, namtichi geerare kana Az-Zubayr ibn Adiy ibn Abdul Muttalib, Zubayr ibn Abdul Muttalib kun deeme. Waqaala, jedhe: maali haadaa matrakun, lakkisuun isaaf hin jirtu, gurbaa akkana lallabe kana hin dhiisnu, numa dhaabbannaaf jedhe. Kunis gartee duba damiinnan Qureeshii keessaa takka lallabe kun lafa kee. Hattaa ijtamaca, hoggaa inni gartee Ka'abaa jala dhaabbatee jaarsi kun lallabe, imma ka Zubayr ibn Abdul Muttalib kun hoggaa lallabe, huno ijtamaca alladhiina mada dhikruhum, warri gartee duba sii dabre sun wali qabaman. Eenyu faan? Ka gartee duba gama gartee gurbaa kaan jiruu fi ka gama Qureeshii jiru kun hundinuu wali qabamte, qabiilaan cuftunu. Fi hilfil fuduul, wal lallabannoo tanatti akkasi wali qabamanii, akkaatumaan hilfil fuduul tunuu itti taate akka kanaa. Tunis riwaayaa takka. Lakkii tana booda walitti hin duullu irratti taateenis ni jirti jecha. Fa'aqaduu alhilfa, fa'aqaduu ni gaggeessan, amma alhilfa wal lallabannoo san gaggeessan. Thumma qaamuu, eegantanaa wal lallabannoo san gaggeessanii lafaa ka'an. Ila al-Aas ibn Waa'il, Aas ibn Waa'il ka gurbarraa fuudhee deebisiniif san sanin lafaa ka'an. Fantazacu minhu, intizaca jechuun laqaaqanii nama harkaa fuudhuu jecha. Waan tolaati miti. Si galtee irraa fudhanii silaa jee akkana intizaa'inni kenni as maal jedhamu jaanii kana waan nama irraa fudhatan galtee fantazacu minhu laqaaqanii irraa fudhan jecha. Haqa Zubeydiyyi, haqa gurbaa Zubeydii san laqaaqanii irraa fudhanii hoodhu boota akka kan ta'e. Kutaan immoo manguddoo jee akkasitti gurbaanis eeybisee haa kote jecha. Hayaatul kadhi, jireenya tun amma helfu fuuldura si dhaabbatti kaa. Mee duree biraati. Hayaatul kadhi, jireenya cinqiidhaa. Eenyu himuu deema? Nabii Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. ولم يكن له صلى الله عليه وسلم عمل معين، نبي ربي تفنتاني دلقان مقاد ومتو تاتي في أول شبابه، جلقبا دردرما إساء خيستي، نما مسكينة قبين هنكبو waan ittiin dalagadhu hin qabu maarree jee gartee duba akkanumatti dhagaa gandaa gubbaarra dhoosuu, kurbaa gandarra dhagaacharra taa'uu, dhagaacha hajarul aswad deebisee seenaan nabii ta'ama dubbachuudhaa deemtuun gahaadha. Ani maan qabu maarreen qabu jee maa dhagaan cabsin, ashawwaa maan darbine, makiinaa gubbatti deemee listiroo kophee maan xareen, gimbanyaa jala oolee maan dalee, hoolii ruustaraa maan dalee, gabbu'ee gartee duba qabqabii maan dalee, akkana jirti dalagaan. Ni tuffate malee hin taane. Waan qarshanii fi waan 50 kana maaree wanni dalagaan haqqal barcaa fuudheetuma yoo jiraadhe malee je'ee ifumaa if shawwatu jira jecha. Amma laali nabi. ولم يكن له صلى الله عليه وسلم عمل معين، ننتان نبي خينياب عليه الصلاة والسلام دلقا مقالة وامتون في أول شبابه، جلقبا دردرما إسا. Abbaan isaa waggaa meeqa du'e? Gaaraa keessatti isaa baati 6. Haati isaa umrii isaa ijoollee amata 6. Akaakiyyee isaa, akaakiyyeen biraa du'e, adeera dabarsee akkana guddate fi miskiinummaa fi yetimummaa keessatti ijoollummaadhaan rakkoon irra walitti qabamte. Haya. Illa anna riwaayaat, garuu immoo riwaayaaleen tawaalat walit dhaabbatte, annahu nabiin kun kaana ni tahe yar'aa ghanaman, re'ee namaa tiisuu ture jechuu taarika isaa. Ra'ahaa fi bani Sa'adin, bani Sa'ad keessatti tiisee jira gaafa Halimatu Sa'adiyyaa bira jiru. Ijoollummaa sattuu gaafa sanuu tiise. وفي مكة mallee makkattis tiise لأهلها warra makkaatiif على قراريط maallaqa irratti. Jaarsi tokko jira, inni ganda keenya tokko kun ganda karee gandaa guutuu waliin qabee tiisee maallaqa fudhatu hin jiru. Hin jiru ganda kana. Mata shufuu yaa garreessa. Ganda gabaree achi ni jiraa? Ee, ni jira. Akkanatti re'ee namaa tiisee maallaqa fudhachuu tureen jee nabiyyiin kan kee ammaan tana sallallahu alaihi wasallam aalamni kun guutuun jala cadhu akkam jettaati? Ati hammaalan dalaguu jettaa mire, gimbanyaan dalagaa jettaa mire, sirraa citaa harki eege inni nu re'ee kunoo re'ee namaa tiiseetu maallaqa fudhateen jee. خير الكسب كسب يد العامل، irra caaltuun dalagaa ta harka ifiitiin dalagan akkatti hurkaa fiddee dalagu sanii jee sallallahu alaihi wasallam. Akkanumatti gurbaa wanni ganda eessuma keetii kan tokkoo fi adeera keetii adaadaa dandeettii fi haboote xiqqoo wanni qabanii fi hakkar barcaa arra baruu irraa fuutee hakkar barcaa guyyarra hakkar barcaa falaxaa akkanuma jiraata ree umrii tee guutuu kalli baala qayaa. هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم رعاها في بني وفي مكة لأهلها على قراريط، maallaqa irratti tiisuu tureef. ويبدو نملة أنه نبي كن انتقل إلى عمل التجارة. شوف يا أخي، re'eetii sirra singalleemma gama gartee naggadaatti siqee muka jalaa ol koranka. Ammoo bar biliyoonera, an bar miliyoona manatti diphaa godheta bar. Allahumma dibdib alayya wa dhufuq alayya wa bashaqa alayya wa galaana natti as deebisi. Sa akkam gootaan jaa bar, yoo si deebise akkam goota? Tokko bar amma Rabbiin miliyoona 10 yoo si kanne akkam gootaa jennaan, bakka nu godha dhugaa biyya. Duruu rakkatee bar, bakka itti bakka hawa ittiin qabu bar, karoora ittiin qabu. Sa akkam godha dhugaa biyya. Fidii malee bakka qopheessitee dura. Obboleessi. شوف يا أخي، نبي ربي صلى الله عليه وسلم muka jalaa lokkoran, حياة الكدح, jireenya cinqii gidiraa keessa jiraachuu ture. ثم ويبدو أنه نبي كني انتقل نسكيا إلى عمل التجارة, كما دلقا دلدلات تسكي، حين شب, ويت دردري دردرمان ساجبات ديدم هقا دبري نقد سكي callaa hangareetii isan gartee waa qofate, waa bitee gurguruu eegale. Galeema dhoortoo miti bar, dhoortoo miti. فقد ورد, dhufee jira huka, أنه نبي كن كان تهجران يتجر نقدانك مع السائب ابن أبي السائب، سائب ilma abbaa saa'ib kanaa wajjiin ونو نقدو ture نبين. تاريخ ساكت المخزومي, gurbaa ganda مخزوم كان. فكان سائبين كن نيته نبي خير شريك له, الرجال شريكات إسافته سيقول ولين نقدو ture jecha sharing company jecha. Maal taate yaa akhi? Nagadni copying from here, history of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sharing company jiru nabirraa hin copy dhaaba. Hunoo namni jalqaba sharing isaa wajjin dalagachuu ture jecha nabi sallallahu alaihi wasallam. Saayib ibnu Abi Saayib kana jecha. Hammaan tana namni waldaa imaaxaa maayikiroomaarree, waldaa imaarree jaanii wali wali jajjaaraman kana, imaaxaa kana, imaaxaa maal nabii dabarse. Wanni kun cufti nu copy. Ati abbaa ta'uun beektu, abbaa ta'uun beektu, sitti himanii mire. Maasha Allah, faranjiittu farajata jedhee yeroon tokko gaaf tokko bar faranjiittuun farajataa jee qubaan qabu inni taariiku zuwwira. لا يدارى, hin deeffamu yaa saahibiin kun nabi bira jaba, gaafa dura waliin nagayuu turan. ولا يمارى, itti hin falmamu, saahiba akkasii jabaa jira bara. وجاءه, ni dhufeya saahibiin kun, يوم الفتح, gaafa fatihi Makkaa. فرحب به, ni simate nabiin saahibii ni simate. وقال, je, مرحبا بأخي، أهلا وسهلا, welcome jeeni bara. Marhaban jechuun baga nagaan dhufte yaa obboleessa kiyya, وشريكي, shariika kiyya ka gaafa daldala waliin daldaluu turree jeen nabiin sallallahu alaihi wasallam. Akkana jechuun nabiin kun ola re'ee namaatii surraa maallaqa gartee duba isaa fudheetu surraayi gama naggadaa siqe. Wooma xiqqoo takka dalaydee ol guddachuu qabda malee ammumatti multimillionaire የፋብሪካ አባት ولن تجد لسنة الله تبديلا. Kuni aadaa kowniin tun qabdu miti. Ammumaan tana billionaire naa godhumu aadaa kowniin tun qabdu miti. Mee sammuutti akka isin dhiyaatu isin himuutti biyya tana fakkaatu. Amma iimaana akka Abaa Bakrii fideetuma nyaq yoo si godhe, si dhoosaa bara, si dhoosa, sirra guddaa bara. بالتدريج, dhawaata dhawaataa yoo ni achiin si gee malee bakkumatti nyaq yoo si godhe, maal taate? Sirra guddateetu imaanni kun si qaqallisee himbirsi godhee si koffisaa bara. Singalee saniifuu wanni hundinuu dhawaataan tolti. Si beeka Rabbiin العليم الحكيم، أليس الله بأحكم الحاكمين. Si galtee ogeessa waan cufaahu bakka isaan maltu kaa'u Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkana jechuudha. وفي ال25 من سنه, أمد 25 عمري ساترا، خرج نبه تاجرا, نقد حالتهن، دلدل حالتهن، إلى الشام, غير شامت به، في مال خديجة رضي الله عنها, horii خديجة لا خيستي. أكم به جنسه مرادين. قال ابن إسحاق، مؤرخ الإسلام ابن إسحاق كجي، كانت نتاتي خديجة بنت خويلد. Khadiijaa intalti abbaan Khuwaylid tuni ni taateya. Imra'atun intaloo taajiratan baala habti tujaara. Dhoortodhaa miti hayyoon teenya Khadiijaan tujaara turte. Zaata sharafin ta gartee duba kabajaas qabdu Qureeshii keessatti kabajaa qabdu. Umar maalleen kunis kabajaa si godhaa bara. Wa maali bizinesa qabdi maal taate callaa qabdi Khadiijaan. Allah radiyallahu anha. Tasta'jiru ni kireeffatti isiin arrijaala dhiirowwan ni kireeffatti. Fi maalihaa horii isiidhaa keessatti isin dubartii mire meeshaa gartee duba Dubaay dhaqanii Chaayina dhaqanii akkasii fidaniif. Dubaay fi Chaayinaa gaafasitti baala boo. Dubaay fi Chaayinaan gaafasii ati Dubaay fi Chaayinaa gubbatti hin katabiin. Dubaay fi Chaayinaan gaafasii Shaam. Magaalaa Shaam siyaa godhu jaani akkana jiddugala gabaa addunyaa turte gaafas Shaam. Akkana gartee duba isiin dubartii waan taateef koomishina hisaabdee fi namni meeshaa achirraa fidaaf jechuudha. Watudaaribuhum ni qooddiif iyyaahu horii isii kanarraa ni qooddiif bishayi wahii takka tajcaluhu lahum kasaani gootu jira. Koomishina jecha. Wakaanat ni taate Qureeshiin tuni qawman tujjaaran ummatuma gartee duba qabaataa tokko turanii jee naggaadeedha turaniya. Falammaa balaghahaa an rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam hogguma gahe Khadiijaa tana nabi waa'ee nabi rabbiitirraa an rasuulillaahi jechuun an sha'ani rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam waa'ee ergamaa rabbiitirraa hogguma Khadiijaa tana gahe min sidqi hadiithihi dhugaa dubbachuu haasawa isaa wa cidami amaanatihi guddina amaanaa isaa wa karami akhlaaqihi collommina akhlaaqa isaa ba'athat ilayhi ergite gama isaa. Maaliif jennaan warri kaan qoccee dhehetuma hanga sii murtuuf san malee ta biraatillee irraa muranii wahuma gartee duba darree takka fidaniif. Si galee badaluma gartee qabeenya qabdiif irraa hafti malee qoccee dhawaniituma karaa kanatti wanni illee godhanii miliisanii fidan jarri kaan. Dubbii kana gurbaa tokko jira Muhammad Abdallaa ja'aniini dardara shabaaba dhaabbatu mul'atu haasawu addaan galchu hayyuu namaa ka gartee yoo haasawallee dhugaa dubbatu nama amaanaan isaa guddoo akhlaaqni isaa sukkara daymarra mi'aawaa. Maal gaa yaa akii nabii kanatti faarsanii yaa bottu mana geessaa gurbaa sana geessa jecha asuma dhaabnu. Citteen nutti haftii lakkiin dhaabnu beekaatu jennu hin dhaabnu abshir. Allah akbar yaa akii waan malee jeessa. Akkasitti ba'asat ilayhi ergite gartee gama nabii keenyaa fa'aradat ni fidde alayhi sarra yaada fidde an yakhruja bahu fi maalin laha horii isidhaa kana keessatti akka gartee duba deemee fiduuf ila Shaam gama Shaam kan akka inni deemee bahu taajiran naggadaa haala taheen deemee gartee duba akka inni meeshaa bituu nabirra fidde. Wa tu'xihi isaa kennuu afdala maa kaanat tu'xii gayrahu min attujjaar afdala irra caalaa maa kaanat waan tahe tu'xii kennitu gayrahu nama nabiin tahin ka san dura kireeffattu jechu min attujjaari naggaadee irraa ka tana dura gartee duba isaanii maallaqa kennitu san daran si ideetiin sii kennaa dhayxeeti meeshaa naa bittee naa fiddaa jetteen ma'a ghulaamin hunoo gabricha tokko lahaa ka isi dhaaftee yuqaalu lahu ni ja'aniin Meeysaraa ja'aniin maqaa isaa. Gurbaan kun jaraa wajjin isuma dhaqaa beeka. Jarri waan barcaatii isaa kanneenituma yoo dubbatte beekadhu makka keessa hin jiraattu jedhan. Kuni asuma arkuu qocceedhaan tana asuma arkaa beekan gurbaan ni arkaa beeka. Singallee imma Gurbaa hooti tana shaayiin dhugi addaattee hooti jiruun qabdu. Jaanii waan shaayii gizeetti kan inni usa jechaan. Faqabilahu irraa hi fuudhe yaada kana nabiin Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam minhaa isirraa yaada kana fuudhee wa kharaja fi maalihaa dhaalika horii isisan keessatti akkasumatti bahe kara Makka kara Shaam. Wa kharaja ma'ahu isaa wajjin ni bahe gulaamuhaa. Gabrichi isii sunis Meeysaraan sun hattaa qadima Ashaam, hanga Shaam dhufanitti walumaanii bahee jecha. Maal jettan ammoo? Tokkicha kan inni oofa? Obboleessa ajaa'iba qabdanii gamarra. Haaya. Zawaajuhu bi Khadiijata sallallahu alayhi wa sallam. Fuusifneet mana amma? Aruusa irratti tafaa'ula abu gaarii dha. Wale iida booda fuudhu yaadanii isaa. Haaya. Zawaajuhu fuudhu nabiiti sallallahu alayhi wa sallam bi Khadiija, Khadiijaa fuudhuu isaa dubbanna. Walammaa raja'a ilaa Makkata, hogguma deebi'e nabiin keenya kun Makkatti. Wara'at gartee bara amma Makka gisee horii san bitee fi asi deemu ni gartee aayyoon teenya Khadiijaan radiyallahu anha. Khadiijaan barummaa teenya bara. Ee wallaahi ah aboo rabbi isaan kanaa wajji jannata keessa rabbi waliin nu haa fide yaa akhi. Hin jaalattan isa? Awwa ni jaalanna wallaahi. Wara'at Khadiijaan ni garte ma fi maalihaa horii isii keessatti. Min al amaanati amaanaa garte. Amaanaa garte. Wal baraka barakaa garte yaa Allah ka takkaan arkin. Maa lam tara kan arkin qabla haada tanaan duratti kan arkin barakaa amaanaa takkaa tana dura arkin horii isii keessa garte. Wa akhbarahaa odeeyse ammaas ghulaamuhaa gabrichi isiidhaa san laa ilaaha Meeysaraan san bimaa ra'aa fiihi sallallahu alayhi wa sallam waan nabi keeysatti arke kaaboo bareedommina akhlaaqaa san akhlaaqa nabi san erge inni kaamma Meeysaraan nabiis akkuma jara kaanii see barcaan akkanneetuma inninis hin dubbatiniiti jee woomu qoochee dha'uu see nabiis. Kun nabii mire Muhammad Amiini bar. Eh way Muhammad Qoccee dhaare kun Muhammad Amiini bar sallallahu alaihi wasallam. Eh min khilaali cudbihi mi'aa gartee duba haala isaa. Eh Odeesse fi nama akkana gaarii takkaan agarre yaa Khadiija jee bira. Gabrichi gizee raaguu gizee himu bara akkana mataa irraa isaa hima wallaahi yaa Khadiija. Nama akkanatti mi'aawu takka rabbi nan garsiifne jedhe. Ee haa bar ganama nabiyyi ta'uu deemaa mire. Washamaa'ilu ee kariimati ee washamaa'ila kariimati haala gartee duba colloommina isaa kanatti hime. Wa fikru raajihi yaada caalaa positive thinker jecha nabi sallallahu alaihi wasallam meesaraat akkanitti himaa bara amma ni hun ergamne beekte yeroo kana fikraa raajiha jechuun positive thinker wahuma positive qofa ijaabiyyaata qofa kayaata waan salbiyyaataa kayyaan waan haqqina ja'amu kagartee irratti dhagarre jechuudha salawaatullahi wasalaamu alaihi kanatti haase. Wamanxiqa saadiqin arraanni isaatis kijiba irratti hin gartu. Manxiqa jechuun arraata. Arraata isaa saadiq ka dhugaa dubbata waa takkan kijibummas. Kijiba takkallee irratti hin agarre isa. Aboo meesiraan nabii nima meesiraan wajji deeme qaba. Wanahaja amiini karoorri isaa karoora amanamaa nama daguudhaa hin qabu. Horii kan keetillee jarri kaan si dhowwu ture an arra sumaaf hin himaa. Inni immoo barcaas natti hin kennine naas hin dhooyne hunda himeef gaamma kun amma kitaabni muktasara godhee si fide malee qoccee jedhe dha'u kana hunda albidaayatu wan nihaaya ibnu Hishaam bal'isanii lafa kaani beeka. Himeef meeysaraan. Allahu akbar. Qabamte dha ayyoon teenya Khadiijaan. Akkamitti nama akkanaa jaalanna sila? Liki moo liki miti? Wajadat ni arkatte daallataha badii isidha arkatte waan barbaaddu. Abo wallahi. Abo dubbii tana gaafa dhufu kan keenya asin dhaabnu. Dhaabnu ayyee dhaabnu. Wajadat daallataha ni arkatte maal badii isi arkatte. Almanshuuda ta barbaadu turte san. Ta barbaadu turte san. Wakaana saadaatu dhagay damiinnan warru'asaa bulchitoonni biyyaa yahrusuuna ni bololan alaa zawaajihaa isii tana fuudhu irratti Khadijaa fuudhu irratti fata'ba alayhim in biyyoo jettee diddi isii maaliif gaa maltaay miliyeenara qaboo maallaqa qabdi niis niin bareedaa jettee niin hayyuudhaa jettee akka biraa ta'a. Haay tuni hayyuu. Aalamaa malee nama biraa heerumuu taatire hin taatu. Aboo rabbuma keenyaatti wallaahi eegee ni bar dhabnee ka dhabee kee namni kee fataaba alayhim wallaahi fataaba alayhim dhaalika wallaahi jarri jala deddeemanii Abu Jahalii fi Umayyaa Aboo Shayba manguddoon tun galgaluu hojjuma achi dhugan kaa ganda wannaatti ganda kadiyyaafatti achumaa barcaa godhan kaa mataa dhaabanii tottolfatanii ishii axira godhatanii sabboleessoo imaamaa akka gommaa makiinaa fakkaatu kana mata gululatee obboleessi namuu achi tattaa'ee wallaahi baguma rabbiin nabii keenyaan eege wallaahi ah maasha Allah fatahaddathat. Amma gaa himtee bara Khadiijaan bimaa fi nafsihaa waan lubbuu isii keessa jiru Khadiijaan himte. Ilaa sadiiqatihaa gama geelee isiitti Nafsiyyaa bintu Munabbahi jedhanii Nafiisaa bintu Munabbahi geelee Khadiijaa sanitti himte. Nafiisaa bintu Munabbahi. وهذه ذهبت إليه صلى الله عليه وسلم. جيلين استن مكانا تنوى يا بربو جيلين زمانات برتا في دنا دما يو غربا سنين جالده أبو أنغا غرتي دبا دقي واتي دبدو دقي غندا إس خانا دبسيو جانين خرم غرتي ni dubbifatti jecha. Salaamu qawlan min rabbir rahiim. Wala hawla wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Geelota akkanaa kana geelee munaafiqaa tan geeletoo munaafiqaa kan Nafiisaa bintu Munabbahi geelee ayyoo teenya Khadiijaa fakkeenya isinii haa taatu jennaan. Akkana bara. وهذه ذهبت إليه صلى الله عليه وسلم تفاتحه إستي هاسوف جج تفاتحه ججون إستي هاسوف أن يتزوج خديجة خديجة فودي أنو لفنجر الجنة يجريك أنو لفنجر الجنة أما نامي كرامة أبو أدبك بر نبيزة كذا Wallahi maasha Allah. Akkasi gartee duba gaaboo Khadiijaan dheengadda erga ati Shaam dhayxee gartee duba mee horii isii gartee itti naggaddeefi dhufte. Si jaalatte Mahammad. Aboo fuudhii intalti tun yoo bareedumminaati hafteen qabdu isii laalanii lafan laalanii. Si galle amma himte dhayxee amma Khadiijaa nabitti. Nafiisaan tun dhaamsa Khadiijaa kana. Faradiya bidhaalika jaalate nabiin dubbii tana taate aya marabbaa wa kallama a'maamahu adeerra isaa dubbise akkana qaba gaafuma fuudhuhu bar qabla al-islaami beekte kun amma adaba la kun adaba intala eessaa fuudhan kurbaadhaa fuudhan tafaadhayyee manaamniyyee jinnu zubbiyyee I love you tun beeke tuni teenyaa miti jecha. Hanga kanuma finnaati naa ibsi. Hanga kanuma finna akkam jettan? Naamusaan gartee duba kaa naamusmaan gaafatan malee kurba irratti naasaan jecha. Ta gurbaa irraa tun teenyaa miti akkam jettan? Awwa tan uummata keenya irra rabbi haa jijjiiru. Akkasi gartee duba wakallama acmaamahu adeerran isaa dubbise nabiinis. Fadhahabuu ni deemanii adeerran isaatis ilaa ammi Khadiija gama adeera Khadiijaa dhaqanii wakhaxabuuhaa qaadhiman ilayhi gartee duba bima'anaa minhu min ammi Khadiija gama nabii rabbiitti Khadiijaa qaadhimaniif nabi. وعلى إثر ذلك سنبودان إيه ذلك خطابة خنا خطبوه خنا بودان جتا إرجع قادمانيف بودان دي بيزا هو أصل كده هاي ganda kaanis immoo jira dukkana keessa immoo jira akkasi gartee duba erga adeerin dhaqanii qaadhimanii booda wa ala ithari dhalika san boodaan tamma zawaaj aruuzni aruuza gama tamma guutame azawaaju aruuzni xumurame jecha Wa hadara dhaqe al-aqda nikaa kana aruuza kana Banu Haashimi qabiilaan Bani Haashim guutuun gandi nabii keenyaa wa ru'asaa'u Mudar mootoonni gartee ganda Mudar kun wa hafanii bo eenyu heerumuu deema Khadiijaadha. Ka isii kajeelu hundi dhabnullee gartee duba aruuzuma isaanii laalla gaa'ee ja'anii firraa namni cufti ni dhufe jecha. Aruuza super VIP ture bee, aruuza VIP miti bar, super VIP si jee moo maal taate? Ka nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam. Shari'aan kan ittiin dhufin akkuma shari'a gaggeeffatee bar. Akkasitti dhaqan. Wadhaalika, kuni gaa amma ba'da rujuucihi, wanni madkuurri amma haasofni kun cuftinuu erga deebi'uu nabii keenyaati mina Shaam, Shaamirraa, bishahreyni, baatuma 2. Hay, ispiidiin deemtee bara Khadijaan nan dabrinii haboo. Hay, way laqaaqamtuun takka na dura kuttiini. Isii gartee qabeenya qabdu namuma qabeenya kana damiinnan ol yaa'u kun hundinuu warra horii kana caccabsachuudha ol yaa'u malee isii wajjin dalaguufi miti. Ni beekti, caaqilan ummaan ta'e. Sagalee mal caaqila. Didde jira. Akkasii gartee duuba Muhammad Amiin harkannaan itti haphee wallaahi sallallahu alaihi wasallam. Baga ba'u bishaareen wa asdaqahaa maariidha godheefi nabiin joolle 20 bakrata, gaala gorommii ta amma gartee duba rimaya fudhuu taatu 20. Tujjaara kaa maal taate? Dhoortoo miti siin jee bar, naggaadee bar, isii duras naggatu jira bar. Inni amma isiidhaa wajjiinis bar akkanuma dhufeetuma khadii miskiinni adii kiisha adiidhaa kun dhufee Khadijatti ni daane bar. Inni isii dura naggatu ture, inni garree muna gara taarika keessa irra Khadija duras naggatu ture, waluma idaatan jecha. Akkuma Saayid Abi Saayid wajjin duraanu sharing dalagachuu turan, Khadija wajjinis sharing. Gaala 20 maarii godhee fi adeenu maal taate? Hay, dhoortuudhaan miti jecha. Wakaanat, ni taate, sinnuhaa, umriin isii hoggus, idhaaka, yeroo san, 40 sanata, amata 40. Aayyoon teenya Khadiijaan radiyallahu anhaa tujjaaraami intala ama 15 fakkaatti tabe. Wakaanat yawma izin, ni taatee gaa isin gaa yoo gaafas yeroo san, afdala nisaa'in, irra caaltuu dubartii Araba keessa, ala al-itlaaq, wahuma Araba jaan keessa irra caaltuu dubartiiti isin. Qawmuhaa nasaban, jihaa shanyiidhaatinis, wa sarwatan, jihaa gartee qabeenyaatinis, wa aqlan, jihaa sammuudhaatinis, hayyummaa, wa aqlan, jihaa hayyummaatiin jiin bareedumminaanis afdala turte jecha isin. Wahiya, isiin, awwalu imra'atin, jalqaba dubartii, tazawwajahaa rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallama, ergamaan rabbii fuudheeti. Walam yatazawwaj, hin fuune, alayhaa, isirratti, ghayrahaa, takkallee hin fuune nabiin, hattaa maatat, hanga isiin duutu. Niin gaarii jette kan amma namni keenya amma miskiinni khalqiin rabbi isa kaasee diyaasporaa takka yoo fuudhe, si galtee ma rabbi isa kaasee ta isa dura qabeenya horte takka yoo fuudhe, yoo xiqquma wal dhaban shaanxaan isaa walaa dura jira. Yalla yalla yalla. Ukhruj, get out, get out. Khalas, by speed. Dafi bahii qofa jechuudha. Si galtee? Miila irraa dhaqi jettu irraa dhiita. Wanni godhi jettu gartee duba khalas. Rakkoodhaa beeki gisee gariimmaa ta qabeenya qabdullee akka sheebiin keenya jiru hafizahullahu wa ra'aahu wa tawwala Allahu umrahu, dubbiin bikiraa beeki sheekha kiyya na dura jee waan sodaadhu hin qabu. Namni gartee si dura qabeenya qabu kun fuudhu rakkuma qaba jee sheebiin. Si galtee tanuma sheekaa san hikaayaa si godhe rakkuma qaba jee. Namni hundinuu rakkoo qaba jechuu miti, rakkuma qabaa jeeti wanni jiraanuma jirti jechuudha. Amma kitaaba keessan fagaannu akkasi gaa amma Khadijaan ummaan teenya akkasii miti jecha. Innaa gaarummina haala isiidha. Badhaasa jannata keessatti bar kanuma amala sii fakkaatu qopheesse Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Jibriil ergee irraa jaalate Rabbi guddaan. Aboo Khadijaa salaamtaatti naa geessi jee. Niis gammachiisii je'ee gartee duba messageiin arshirraa ergamtee mootii arshitirraa Khadiijaadhaaf tahiyyaan salaamtaa je'een nabii keenya bira dhufee Jibriil. Isiin nyaata fiddeeti nabii dhufu jirti bara. Ta as deemu jirtu sun kunoo Khadiijaadha. Nyaata si fiddee gartee waxii wajjin akkana dhufu jirti. Rabbiin kan kee salaamtaa sirra qara'a ji'iinii. Anilleen gartee duba irra naa qara'ii tiyyaas ta Rabbii erga hime booda, Jibriilis ta si'aatis itti himee, Rabbiin waan siin jee ammas gammachiisiisi. وبشرها ببيت mana لا نصب ولا صخب من قصب، mana goohin keeysan jirre, ka akka gartee duba fooqii lal ground plus 99 tana. Manni jannataa ka halafaa kana malee wal gubbaa 99 100 jee waloo tokko kornizaa fi as jidduun كما بين السماء والأرض mas dheerinni kana cufa gubbarraa hanga jalatti fooqii jala gata gartu, ka goohiin keessa hin jirre, mana akkasiitiin Rabbiin si gammachisa jedhini. Maali iccitiin jennaan, Khadiijaan hoggaa mana nabiin mana jedhu صلى الله عليه وسلم akkanatti kolkolee waliin hin dhoytu. Namaan mana kana jiraa waan fakkaatu kabajaa isaa. Nabiyyi Rabbii waa'ee yoo itti jiraatten beekaa, takkaa isirraa haqina takkan himne. Nabii صلى الله عليه وسلم jaalala akka isii jaalatu takkuma afaan hin buuneewu. Hanga jette ummaan teenya Aayishaan hinaafnee gartee duba bar ani dubra na fuute, isii bar sayyibaa fuute, nurratti faarsan waliin ka'a hangaa jiru takkatti laal ee hogguun hangana ajjuu bar isiin wayita namni na kijibsiisee natti amante, bar horii isii guutuu anarra fixee bar. Khadiija moo وما أدرى Khadiija. Nabiin Khadiija faarsee faarsee lolee eessumaa fi maqaa kaasee hangaa jiru takkatti. رضي الله عنها وأرضاها. Tana moo Khadiijaan tanaaf irratti fuudhini qabu irra fuudhuu taate sila. وكل أولاده، شفت المنسى صلى الله عليه وسلم، منها، خديجة راركت المنسى شوف، سوى إبراهيم، إبراهيم ملي، وهو من ماريا القبطية. سني قرتي دبا ماريا تا مصر سن الراهي أركت إبراهيم. ولدت له، ندلتيف قرتي دبا خديجة أولا جلقب القاسم، قاسم دلتيف، وبه كان يكنى خناني يا ماما أبا قاسم جاء نبي صلى الله عليه وسلم. ثم زينب، إيقس زينب، ورقية، رقية، وأم كلثوم، وفاطمة، وعبد الله. إلمان ساخنا خيسا هم ترى ماس تيسا فقات فاطمة تنجا. نبي ጊዜ deemtu amma ጊዜ deemu jaan nabi صلى الله عليه وسلم faana tana keessa namni faana keessa hogguu deemu qaayii bareedduu gartee namni akkas jiru hin jiru, akka leencaa akkasan qaba, akkas jaa, akka leenca deema jaan. Fuuldura akkanatti ni bareeda jaan, deemsi isaa kophaa kalqi irraa namarra. Faaxumaan isaa akkasaa deemti jaan. Faaxumaan ni fedha ijoollee isaa keessa akkasi jecha haaya. وعبد الله كنو كان هندا خديجة دهيف. وكان عبد الله يلقب بالطيب الطاهر، عبد الله كان نجاني الطيب الطاهر. ومات بنوه، ندمن المان ساكن، كلهم شفتنوا في صغرهم، جلمات دمن. أما البنات، أمو دبري، فكلهن، شفت ثانيتو ورد إيرا قرتي قبل الإسلام ما ندواني خديرا خدبرتي شفتنوا، فكلهن أدركنا الإسلام، إسلام ما رقبني جرن إرقموا إسا، فأسلمنا، إسلاموان، وهاجرنا، godaanan isaa wajjinis. إلا أنهن، ammoo isaan kan أدركتهن الوفاة في حياته، duuti isaan dhaqqabde malee gartee duba warra dubra isaa kana duutaan osoo nabiin jiruuti dhuman. Ijoollummaan dubraa ta isaatu jechu. Eenyufaan? Ruqayyaa, Ummu Kulthum faatu dhume, Faaxima qofaaf. سوى فاطمة رضي الله عنها، فاطمة ملي، فقد تأخرت، اسم بودا أنت، بعده، نبي خينيا بودان، 6 أشهر، du'a nabi booda jecha baatii 6. Erga nabiin du'ee baatii 6 dura addunyaa gubbaa jiraatte. ثم لحقت به صلى الله عليه وسلم، isiinis daara akhiraa godaante nabi dhaqqabde. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.